du'a aartistii Natsaannat sababeeffachuudhaan wanti aartistii Gannat Nigaatu goote uummata mufachiise. Dhugumattuu Gannat silaa kana gochuu hin malle. Gochaa Gannatitti namni martinuu mufate kan itti dheekkamaa jiruu fi namni martinuu gochaa isheetti አንቺ የማትረቢ ድንጋይ ልጁ አስክሬኑ እንኳን ግብአተ መሬቱ ሳይፈጸም kan Natsaannat dhaberra gochaan Gannat goote immoo hedduu namoota gaddisiiseetu jira. Namoonnis gadda isaanii fi waan isheen goote kana mufii isaanii gadi ba'anii dubbachuu irratti argamu. Silaa yeroo kanatti kan ajandaa ta'uu qabu aartistii jabaa fi jaalatamaa namni martinuu kolfa isaatiin isa beeku akkasumas industirii fiilmii keessatti namoonni isa beekan boohanii waa'ee isaa osoo ajandaa gochaa jiranii Gannat immoo ajandaa biraa qabattee as baateem kun silaa ta'uu hin malle ture. Osoo Natsaannatiitiin waan akkasii hin godhaa kan jedhan namoonni kaasaniiru. Egaa Gannatii fi Natsaannat namoota karaa hojii keessattuu industirii fiilmii keessatti hojii danuu namoota wajjin dalaganidha. Kanatu nama mufachiise. Silaa ishiin akka nama hojii wajjin hojjete akka hiriyootaatti boochee gadditee gadda kana uummata mara waliin qooddachuu qabdi ture. Ishiin akka maatiittu gadditee namni martinuu kan ishee jajjabeessuu qabu. Ishiin garuu kana keessa dabartee du'a aartistii Natsaannat biizinasiitti jijjiirrachuudhaaf yaalte jechuudhaan namni martinuu itti dheekkame. Akkasumas immoo eeyyama namaa malee aartistii Darajeetti bilbiltee sagalee isaa bilbila keessaan laayivii seentee waraabbattee yuutuuba ishee irratti fe'atte. Kun immoo hedduu nama gaddisiisee namnis mufateetu jira. Du'a aartistii Natsaannat irratti maaliif namoonni aartistii Gannat Nigaatu irratti duulaa jiru jedhanii namoonni isaaniif hin galle gaaffii yeroo gaafatan argeetiin jira. Dhugumattuu sooshaal miidiyaa kanarratti erga guyyaa kaleessaatiin aartistii Gannat Nigaatu irratti namoonni duula jajjabaa gochaati jiru. Gochaa ishiin irratti goote maalidhaa kan jedhan namoonni hin galleef gaaffii isaanii kaasaati jiru. Dhugumattuu ishiin gochi ishiin goote gochuma nama mufachiisuu fi waanuma namni mufachuu qabudha. Egaa kana maraa sababa ishiin gooteef maaliif kana goote dhimma kana maraa qulqulleessee waan dhufeef kan isin biraan ga'u ta'a. Garuu hunda dura aartistii jaalatamaa qaroom akkasuma namni xiqqaa guddaan isa jaalatu kolfa isaatiin isa beennu tapha isaatiin komeedii isaatiin namni martinuu itti bohaare halaalarraa kan isatti dhiyoo jirus immoo jaalala hiriyummaa inni namaaf qabu namoonni isa dinqisiifachaa isa jaalatu. Xiqqaa guddaatu isa jaalataa isa dinqisiifata. Nama maratu isa ilaala. Nama maratu isa daawwata. Nama maratu kolfa isaa ilaale gadda isaa rakkoo isaa itti irraanfata. Egaa nama kana har'a of biraa dhabne. Nama kana guyyaa tokko duuti nu biraa isa gante. Egaa uummanni martinuu du'a Natsaannatitti kan hedduu gaddee fi namni kan bo'aa jiru yoo ta'u gidduu kanatti immoo Gannat wanti ishiin goote immoo ajandaa biraa ta'eetu jira. Egaa guyyaa har'aa sirni awwaalcha aartistii Natsaannat Warqinee magaalaa Finfinnee bakki awwaalchaa mana amantaa Ortodoksii Kaatediraal Sillaaseetti guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaa bakka aartistoonni maatiin dinqisiifattoonni isaa martinuu argamanitti uummanni martinuu boohee gaddee isa dhumaatiif Natsaannatitti nagaa dhaammataniitu jiru. Aartistii Natsaannat fiilmiiwwan diraamaa akkasumas immoo qophii maatiin televezyiinii irratti dhiyeessuudhaan kan beekamu yoo ta'u egaa waggaa darbeen dura dhukkubsatee yaalarra turuusaa dhaga'amaati ture. Ergasiis immoo biyya Indiitti yaalamaa erga ture wayyaa'ee fayyeera jedhee gara biyyaatti deebi'ee hojii isaa eegale. Egaa dhukkubumanni kanaan dura dhukkubaa turetu akka tasaa
guyyaa dheengaddaa isa qabee isa ajjeesee jedhu namoonni bakka sana turani. Manni yaalaas dhukkuba kanarraa guutuutti fayyuudhaaf boqonnaa yeroo dheeraa si barbaada kan jedhaniin yoo ta'u, inni immoo jaalalaa fi kabaja hojii isaatiif qabuuf otoo fayyee hin qulqullaa'in hojii isaatti deebi'ee hojii isaa hojjechaatii ture. Egaa dhukkubni kunis akkuma tasaa itti yaadatame boqonnaa osoo hin kenneefin dhukkubni balaafamaa isa qabattee dhukkubni tiruun ijoollee isaarraa isa galaafatte. Natsaannat abbaa ijoollota 3 yoo ta'u, ijoollonni isaa biyya Ameerikaa jiraatu. Guyyaa har'aa kanas sirna awwaalchasaa irratti argamanitu jiru. Egaa aartist Gannati erga aartist Darajjen fedhii koo malee na waraabdee sagalee kiyya ganna dhiiste jedhee fuula feesbuuk isaa irratti barreesseen booda mormiin jabaan aartist Gannat ishee mudate. Egaa wanti isheen gootes aartist Darajjeetti bilbiltee waa'ee Natsaannat gaafachaatii turte. Inni quban qabu isheen maayikii hidhattee kaameraa hidhatteetu waraabaa turte. Akkaataa Natsaannatitti du'e adda baastee daqiiqaa dheereffachuudhaafis akkaataa isheen itti yaalte kan namootni baay'een itti rifatan yoo ta'u, silaa boochee mankaraaruu kan qabdu gadda sobaa uffata gurraacha ofirra goote yuutuubiidhaaf jecha sagalee namaa osoo hin eeyyamsiisin waraabdee gadi dhiisuun nama kanarraa hin eegamu, isheerraas hin eegamu jedhani. Osoo nama biraa ta'ee homaa rakkoon qabu, garuu isheen Natsaannatiif hiriyaadha. Nama hojii baay'ee waliin dalagan waan ta'aniif gochaan akkasii isheerraan eegamu jechuudhaan balaaleffachaati jiru. Namoonni baay'eenis gadi baatee dhiifama gaafachuu qabdi jechuudhaan mormaati jiru. Hanga yoonaatti ishiin deebii kan hin kennine yoo ta'u, garuu namoonni baay'een gadi fageenyaan balaaleffachaati jiru. Xiqqaa guddaan namni martinuu sagalee tokkoon ishii balaaleffachaati jira. Wanti ishiin goote waan badaadhaa, waan balaafamaadha jedhaniitu mormaa jiru. Egaa namoonni baay'een immoo wanti ishiin goote kun hamaaf immoo gaarii fi kan jedhanii dubbatanis hin jiru. Haa ta'uuti garuu wanta akkasii waanuma baramedha. Garuu immoo ishiirraa hin eegamu jechuudhaan namoonni ni mormu. Sababiin isaa ishiin akka maatii tokkootti waan walitti dhiyaataniif hiriyaa hojii waggaa dheeraati. Gadda kana ishitti dhaga'amuu qaba malee yaadni viidiyoo waraabuuf waa'ee yuutuubii akkamiin ishii dhufaatu nama mormisiise. Egaa kanas ta'u sanas ta'u takka afaan ishiitii ba'eera, takka dogoggorichis uummata bira gaheera, wanti godhamu hin jiru. Egaa isheen wanti gootu gadi baatee uummata kana dhiifama gaafachuudha. Tarii ishiin dhugumattuu uummata biraan gahuudhaaf ta'a. Tarii immoo waa'uma yaaddetu ta'a. Kana kan beeku ishii qofadha. Isheen gadi baatee kan ibsa kennitu ta'a. Egaa wanti baramaa dhufe yeroo dhiyoodhaanas erga sooshaal miidiyaan babal'ate namni tokko du'e maatiin isaayyuu otoo sirnaan hin dhaga'in maatiin du'a maatii isaayyuu sooshaal miidiyaarraa dhaga'atee jira. Kun immoo aadaa badaa fi balaafamaadha. Namni osoo gadda maatii isaa hin dhaga'in du'a fira isaa gaafa sooshaal miidiyaarraa dhaga'u hedduu nama gaddisiisa. Silaa duuti namaa safuu qabaachuu qaba. Akkuma dhaga'ameen du'uun isaayyuu qabatamaatti osoo mirkanaa'in wanta akkanaa kun sirrii miti. Namni gannatirraa barachuu qaba jedhee tan amana. Silaa gannat magaaluma Finfinnee keessa jiraatti. Qaamaan dhattee bakka sanatti mirkaneessuu ni dandeessi ture. Dhimma yuutuubii ishii waraabsisus hin qabu ture. Namni kun nama beekamaadha. Sanuu miidiyaa keessa waan hojjetuuf akkaataa du'a isaatiin miidiyaa inni keessa hojjetuyyuu ni gabaasa waan ta'eef achirraa uummannu ni dhaga'a ture. Dursuu fi dursamuu yaada jedhamu qabattee kaate. Garuu hin milkoonne cabiinsa ta'eefi waan salphaatti namni ishii dhiyeessus natti hin fakkaatu. Namoonni gochoota akkasii gootan gannatirraa osoo baratamee gaariidha. Safuu duudhaa hawaasaa eegnee waan hojjennu maraa yoo hojjenne gaariidha isiniin jedha. Egaa aartist Natsaannat Warqinee waan lubbuusaa amaaruu jenna. Hojiinsaa lafa kanarratti afeera. Inni immoo fooniin nu biraa deemera. Hojiinsaa immoo hojii inni fiilmii miidiyaa keessatti hojjete industirii aartii biyya kanaa keessatti ashaaraa